Boossistan, haadha kan ajjeestan, haadha gita lubbuu. Warra akka koo jirtu. Jirtuu warra akka koo. Harka isin nyaachisee abiddas kan ooftan. Dugda isin baatu. Baay'ee nama gaddisiisa. Dhugaa Waaqayyoo gadda onnee namaa cabsuudha. Haati bar haadha. Haati takka haadha hundaati. Haadha nama hundaati. Namni haadha ajjeese garuu haadha hin qabu. Obboleettii hin qabu. Haadha manaa hin qabu. Haadha manaa obboleettii dhiisaamee haadha irraa dhalate hin qabu. Haadha irraa dhalate san hin laalu. Haati takkuma bar. Haati nama deessu hundi takkuma. Garuu baay'ee nama gaddisiisa. Haati tun ilmaan isheetiif jecha balleessaa ilmaan isheetiif wareegamte. Ilmaan ijoolleen ishee adda bilisummaa Oromoo keessa waan jiraniif isheen mana hidhaatti darbamte. Mana hidhaatti erga darbamte hoo maaf baasanii ajjeesan? Hidhanii tole hidhaan adabanii gadi hin dhiisanii. Haa jiraattu miskiina. Hiyyeettii Waaqayyooti bar, hiyyeettii Rabbiiti haa jiraattu maaf ajjeesan? Ajjeesanii maal argatan? Haati takka bar yeroo deessu ilmoo haati kamiiyyuu yoo deessu jechuudha. Ilmi koo kana guddatee kanaa na haa ta'u jettee miti jechuudha. Kottu waraana adda bilisummaa ta'i jettee miti kan deesse. Kottu waraana mootummaa ta'i jettee miti kan deesse guddiste. Haati kamiiyyuu jechuudha. Garuu namni kamiyyuu dhalatee yoo guddate fedha mataasaa qaba. Kara barbaade deemuu danda'a jechuudha. Kun immoo wanta ilmaan isheetiif jecha ilmaan ishee waan achi deemaniif jecha lubbuun ishee ba'uu miti. Maal argatu dhugaa Waaqayyoo? Kan haadhatti dhukaasee haadha ajjeese harka maali? Seenaan haadha kanaa sin haa gaafatu. Harmi haadhaa sin haa gaafatu. Baay'ee nama gaddisiisa. Baay'ee laphee nama cabsa. Keessattuu haadha. Keessattuu haadha. Ijoollee ishee argachuu dadhabnaan ishee lubbuu ishii baasan. Mana hidhaa keessaa gadi baasanii rasaasatti dhukaasanii yoo haadha takka ajjeesan maaltu isaanitti dhaga'ama? Harka maaltu itti dhukaasee haadha miskiina tana isaaniif ajjeesa? Haga yoomiti garuu haga yoomiti? Warri haadha ajjeestan dhugaan haadha tanaa sin gaafatti. Boru dhugaan haadhaa sin gaafatti. Harmi haadhaa hootanii guddattan dugdi haadhaa isin baattee isin guddistee isin gaafatti. Dhugaan haadha miskiina tanaa baddee naftu. Waaqa irratti hin gaafatamtu jechuudha. Waaqayyo lubbuu ishii haa maaru. Waaqayyo lubbuu ishii jannataan haa qananiisu. Dhugaa Waaqayyo haga yoomiiti gocha akkanaa haga yoomiitti dhaabbatas? Garaan nu gubate maaluma goona? Yaa Oromoo garaan nu gubate. Namni haadha tana laalee obsa qabaatu jira. Keessattuu haadha bar kan gubattee bifa ishii fixattee nama guddiste. Harka maaliti kan ishee ajjeese garuu? Harka maalii rasaasa isheetti kan dhukaase garuu? Mee ilaalamee iyyatti rabbiiti bar. Iyyatti waaqayyooti bar. Dhugaa waaqayyoo. Yaa waaqayyo nageenya nuu buusi.